Ista'jirhu, nuu kireessi, tiisee nu biratti haa galu. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amiin. Ishee qawiyyu amiin, namni yoo tiisee nu fuute ka akkanaa kana al-qawiyyu gaalan barbaachisu ufumaa adda dhoofna nama isa ta'e hin beeyta jechuudha kaa jedheen. Ha? Inni hin beeku bar. Ufi ana rabbukumul a'laa jedha. Rabbii aalamaati jedha. Ha? Hin beeyte jechuudha. An kana keessa hin jiru lafeetii. Ani nama yoo banii Israa'el keessa dubartii wahittu jira. Daa'imman marti isima kooti. Yoo mucaan illee isima hodhe. Sini galame isima hodhe jechaafi malee an kana keessa hin jiru jettee deemtiti jedhanii. Haadhuma qabdee. Hin beeku haadhallee Fir'aawna ala rabbukum laalaa jedhe. Haadha ima qabdee. Yoo ol seentu haati ka deessiftuu mara dide haadhatti rakkate. Hodhe. Hodhe. Yoo inni hodhe maal jedhe Asiyaan itti dhuftee, abboo hiyyummaa keessa jirtanii beeytanii isin baniin Israa'el waan an isinii himurra qasriin kun nuusni keeti, dubartiin ijoollee kanaa barbaanna, ijoollee xaaxaatii miti, dubartiin qasrii kana keessa na kaddamtu kulliin si kaddamti. Nyaanni kee ka addaati. Ispeeshaalii waan nu nyaannu nyaatta. Shiroo jalaa baate jechuudha bara irraa nyaata addaa jechuudha. Si kaddamte haala mucaa kana naa hossiftee naa guddisuufi damoosni kee ji'arraa sii deema. Asii ajjana. Haati sammuu qabdi. Amma ijoollee wayita guddisan, ijoollee wayita guddisan haawwanni teenya ta ammaan beektu silaa raffisi jennee mucaa sitti akka hin iyyine raffisi jedhanii achumaan rafaan hin dhalanne akkuma jiru raffisi. Mucaan maa sitti iyya raffisi jennaan akkasuma rafee dhalatee ka ammaa. Wayita mana keessa deemtu daa'ima sila shururuu shururuu abbaa kiyya leenca maalii ka ibaluu jechuun mala. Fir'oowna eegasii yoo dhage eedaa isii mattuu dahee na shawwade akka hin jenne. Ee dingata ka daa'ima itti weeddisanii waa jechuutti wannaa jedha. Eegana Asiya ani ijoollee qaba abbaa wallaa qaba ani qixaaxaa kana maran barbaadu mana kiyya gaddamachuu barbaadu daa'ima kee fudhu mana kiyya galaa jettee haala istiraatiijii dubartiiti. Limaata yoo mucaa dhiifte nama biraa godhu kan mucaan hin du'a. Maarree fuudhii galiin damoosni kee akkasumatti haa deemu jette. Fir'aawni irraa bayaa damoos jiini kennaan erge Fir'aawni rabbii godhu. Jiini kennaan damoos osoo damoosa irraa guurte osoo daa'ima ofii hoosifattu fataa zanaa jette adada 15tiin ji'aan fiddee laalchifti. Isinii ta'ee fudhattamoo akkam jetti. Akka itti hin bade jedhee soyxee fi bar. Laa mee haga harma godhutti imanuu deemi rakkoon qabu damoosni deemaa jira. Qasrima akka fir'aunaa san birrima fir'aunaatiin banii Israa'el keessa dalayte isiin illee. Kubbaaniyaa. Mister Fir'auna hin beeku. Qasrima akka fir'auna. Wayta harma bu'ee Nabiyyallaahi Muusaan uf beeke, hoodhaa mucaa keessan harma bu'ee jettee itti kennite ofirraa. Muusaan nama ajaa'ibaati, nama hikmaa qabu. Mister Fir'auna akkanatti erkatu dura fiigee taphata. Hin taphata. Daa'imman beekanii miire Fir'auna illee mucaan ajaa'ibaa akka ajjeefnu sanii qalbii nu bu'e jedhee wal tapsiisuu barbaade isuma kana. Qalbii bu'e bara awwala ajjeesuu barbaadeen amma qalbii bu'e. Abbaa mee kottu jedhee ol fuudhee obbaa obbaa yoo godhe areeda takka keessaa qaci godhe. Lolli eegalame jechuun. Kuni ma'araka. A'aa wannattiin hin taatu mana kana keessatti asiya. Bakka ajjeesu. Haa ta'u ajjechaa meeqa kun amma? Meeqa jedhan? Lammaffaa jedhu. Nama akka itti cinqamu sitti himu, yoo waa dubbate, yoo haqiiqaa dubbate, yoo dhugaa dubbate, akka waan ammuma du'uu hedu. Ammuma Rabbi ruuhii itti fidutti cinqama. Sun waan Rabbii sitti qaddare malee waa takka hin taatu. Lammaffaa jedhu. Qay. Ooyi. Mr. Fir'aawnaa keenya isa ajjeesuun dura waa haa jarramu. Timiraa finnee, ibidda finnee, mucaan kun yoo timira kan nyaatu taate nama of beeku. Yoo timira kan nyaanne taate ammoo ibidda nyaate daa'ima maal goona jette. Fedhi timiraa fi ibidda hin laallame. Mucaa hagana gahutti ibidda deemaa yoo ibiddaaf timira isiin fiddu ibidduma qabee qasham godhe Nabiy Allah Musa. Mr. Fir'auna dhiisi of hin beekne. Of hin beekne malee haga ammaa inni qabuu fi ana rabbukumul a'laa. Dhiisi of hin beekne xiqqoo jedhee. Nabiyyallaahi Muusaan osoma akkasitti taa'u dargaggeessa. Ha? Boqsonyaa, nama cimaa, nama kaayoo qabu. Zamana san caatiin jirti? Jirti. Wanni sigaaraa jedhamu hin jiru. Nama tokko calaa shabaaba kana laasitti hima. Osuma akkasitti magaalaa keessa fattaa zanaa jedhu. Koliidara irraa miti bara. Suuraa qacee kanaa miti. Ah, maal aalamni maal keessa jira, baniin kiyya maal keessa jira, waan akkasiin bayana, aqliin isaa guddaa. Namni lamaa asitti boksi wal oofu. Haadha min shi'atihi wa haadha min aduwwihi. Tokko Nabiyyallaahi Muusaan gosa. Tokko ammoo aqbaaxa ganda inni itti guddate osoo konkolaataan jiraatee Liksisii fi BMW keessatti Nabiyyallaahi Muusaa oofe. فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه يا موسى أما كن ودت يجو بني إسرائيل كن afaan walitti hin deemu guyyaa arafa fuulli iitama qaba namni hima eeg itti godhu ofii afaan hin callisu. Na dhaqqabi jedhee nan gosa tiyya amma ta'e soositaa ta'e. Namni tokko mana wahii keessa guddattaati. Manni sun konkolaataa Lexus, BMW, V8, mel, mel waan addunyaarra jiru kana sii kennee fataa jette. Tokko immoo gosa keetii miskiina shiroo waan nyaatuun hin qabu. Ka amma gosa keetii kanaa fi ka Lexusiin si guddise kana osoo wal lolte kam jala dhooyta cawwal? Akkuma himu. Kayyeessa tani. Bultii keessaa ba'e jettee kan qabu. Haa gara galu jettee kun maaluufa beekamaadha. Keetuma kana qabgoota. Walaakin Nabiyyallaahi Muusaan waa itti dhufee jedhu kama Fir'aawnaa kan kama ganda isa guddate ka qabeenya waan mara achii qabu kana wayita gadu boksii yeroo takka keessaa darbe. Yeroo takka jiraama meeqadha Taayisanii zamana sanii yoo jennu walitti hin madaalu. Waa goonaan jedhu. Si amma ulee soos kennanii ganama irraa galgala saree takka ajjeesi jedhanii ajjeefta. Ganama irraa galgala saree takka. Harki sirraa yaa'ee biraa ta'a. Dandeessu miskiina takkatti madha'ee keessaa dabarsee deem jedheen gurbatti. Guyyaa biraallee osoma Nabiyyallaahi Muusaan akkasitti deemu nama biraatti waltuma kun ammallee na dhaqqabii jedheen Nabiyyallaahi Muusaan itti qajeele. Waallee hin qabatu, humnallee hin qabu. Ataqtulee kama qatalta nafsan bil-ams. Sila nama mucaa kana ajjeese namni hin beeku. Kama warra Muusaa gosa kanatti sila lolaa ka deemtuuf anallee ajjeesuufi akka mucaa kaleessa na jala ajjeeftetti jedhee. Ahaa, ka Fir'aunaa kun maal jedhe? Edaa kaleessa mucaa keenya ka ajjeese Muusaadhaa jedhee gara Fir'aunatti qajeele. Mr. Fir'aun dhageessitti. Kaleessa mucaa keenna ka ajjeese Muusaa jedhe. Achi keessa namattu jira ammoo ajjeesaa jedhee Fir'aun ammallee. Ajjechaa meeqa kun? Sadaffaa. Sadaffaa jedhe. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى ها ماذا قال؟ إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج duuba laalaa fiigaa dhufee wayita bira ga'u Musa ani Fir'auna biraa dhufaa jira si ajjeesu jiran asumaan itti qabi jedhan خلاص fixatee taa'e ofirra kan maasa sitti hima bakka ati jirtu si soqa olii gad deeme asitti dhokatee jirti jettii sun. Simsi bakkuma shiroo wayii argannaan si balleessuu bara. Muusaan kee achii wayita deeme karama san qabatee pum! Halkan hin rafa, guyyaan deema. Halkan hin rafa, guyyaan deema. Adda ofii. Wayita deemee jedhu guyyaa tokko walammaa jaa'a Quraan himaa. Walammaa warrada maa'a Madyana wajada alayhi ummatan yasquun wa wajada min duunihim imra'atayn tazuudaan. Namni bishaan obaafata laga san muka jala taa'an, shamarri ammoo horii irraa dhoogiti. Fagootti warri dhiiraa kun akkamii obaasa beektanii? Bishaan kana dalwoo keessa gadi buusanii gaalatti hidhanii gaalli akkana irra zooree naqalaa. Bishaan haga ulfaaturra gaalli akkana irra zooree naqa horii obaafatan. Bira dhaqee, maa khatbukumaa, maali haalli keessan lamin? Namni obaafate isin horii irraa dhoorgitan. Maal jechuudha? Osoo ati bira dhayxee maal jettaa wayita sana? Wayita bira dhayxee amma sumaan amma akkasuma deemtee bira dhufte karaatti diddiimtuu babbareeda wayii yoo argite maal jettaan awwalatti? Maal jettaan jara? Silkiidha. Eessan waliin baranne, waan waliin baranne natti fakkaataa jira. Wanni waliin baratan hin jiru. Barasatti yaadu. Wallaahi. Mee ani yaadadhaatillee yaadadha. Wanni yaadattu hin jiru obboleesso. Waliin beeytan. 20 bar. Yoo isin wannaa jette dubbiin ta'e, yoo isin mataa marte, maa khatbukumaa, haalli keessan lamiin maali? Uummanni obaafata maal jechuu kenna? Sila obboleeyyan hin qabdani, abbaan qabdu, isin shamarri ulamaan jedhanii akkasitti fassara. Isin shamarri maaliif ay dhaabatta? Maaliif ay dhaabatta? Wa illaa ammoo maal jedhanii isa qaalataa laa nasqii hattaa yusdira ri'aa'u wa abuunaa shaykun kabiir, nuhiin shamarranii kun dhiiratti makamnee hin obaafnullee jedhanii fassara. Wayita isaan irraa deebi'an obaafanna. Eegasii Muusaan wayita isaan obaafatanii itti raranii biraa deeman adduma ofii waan isin gaalaa waraabdu kana buqqisee kaasee adduma ofii obaasee deemaa galaa jedhee fiigaa galte. Shamarran lachuu mataa keessa deeme Muusaan, maali kun jaran? Waan warri Madiyaan kulli nama meeqaan gaalaan buqqisu adda fuudha humna isaa laafa. Isa wajjiin ammoo nama hin janaajjan. Obaaseetuma bakka ofitti deebi'ee hirkatee taa'a. Kana dhiisuun hin ta'u jedha. Eegasii wayita galan abbatti ol seenan. Har'a yookaan galtanii maal? Har'a daddaftanii yookaan galtan kunoo ajaa'iba! Istigraama! Har'a maa yookaan galtan? Abbicho shabaaba tokko argine. Ista'jirhu, nuu kireessi, tiisee nu biratti haa galu. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amiin. Ishee. Qawwiyyu amiin, namni yoo tiisee nu fuute ka akkanaa kana al-qawiyyu gaala hin barbaachisu ufumaa adda buqqisa. Al-amiinu namallee hin janaajjamu. Eessaa dhuftee? Akkam taatee? Bullootiyya, ejjiitiyya, eda nyaadheen bulle, qal jedhee nyaatee bulle. Eegasii arkee nyaanni ilmaan gad na taruu dide, akka du'utti nyaatee buddeena shanii ja'a. Nyaanni gadi du'a ta'a. Gadi du'a ta'a. Wallahi. Simaaf osoo lubbuu tee ya baase wallahi hin baaftu, kijibda. Akka hin baaftu. Mee amma ta jaalattee lubbuu baafta amma hin lubbuun ati baaftu takka hin jirtu. Kun waan saayikoloojii ittiin nama janaajjantu malee lubbuu takka hin baasu. Lubbuun baasu hin jiru. Eegasii deemaa waamaa jedheen abbaan. Waamaa jedhee yoo jiraate achi ta'e fajaa'at ihdaahuma tamshi ala istihyaa ala istihyaa. Jirtu dubartiin akkana amma 99% tuqaa wayi forjita. Alumaa. Tamshii ala istihyaa, saalfata. Dubartiin saalfattu eessa keessa jirti amma isin gara? Dubartii Islaamaatii miti. Jaappaanii. Dubartiin Jaappaanii zinaan dalagdu dhooggaa qaanuuna isaanii irratti. Dalaynan gorra'u. Jaappaan. Warra ija xixiqqoo sana. Qaanuuna isaanii irra dhooggaa. Shari'aa sun ta'e true in ajar. Kenna kun wayita asiin deemee achi dhaqu jedhan. Xabi'aa isaanii irratti isaanis seeqatan. Dubartiin Jaappaan qaanuuna isaanii irra isin seeqatti. Maaliif biyya kana nama jaallatu dubartii dhiiraa maali jedhanii seeqatan. Fuula guuruun hin jiru akkanuma. Akkana yaa barke. Hin seeqatti, kenna kun wayita isin itti seeqatte na jaalatti jedhee jala deemaa oola jedhanii. Isee na jaalatti. Jaappaan illee jaalatti, ta biyyaallee ni jaalatti. Jaluma deemaa oola jedhanii. Garuu warri Jaappaan yoo dheettan isin hin jaalattu, qaanuma jalaati bakka dalagaa teessanii ta'a. Kan فجاءت إحداهما تمشي على استحياء, saalfataa. Dubartiin duraan akkamitti nama waamti? إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. La automatic, إن أبي يدعوك, abbichoo si waama. Maal jechuu qaba Muusaan? Maaliif na waamattu jiraami? Akkasitti miti. إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Automatic abbichoon waan ati nama nu obaafte kana mindaa sii kennuuf si waama jetteen. Abbaanoo achitti maal jetteen? Abbaa. Abbaan maal jetteen? استأجره jetteen. Hiya systemiin isiitu, istiraateejiin isiitu ta'a. Yoo tiisee asitti jetteen Muusaan hasinna qabanii walitti na tiisisuu jedhanii jedhee hafa. Oma karaan deemu fudha jedhee إحداهما تمشي على استحياء. Abbichoo si waama, wal isin barbaada jettee akkanatti waamti. استحياء jechuun. Abbichoo si waama hin jenne. Okay? Dubartiin yoo akkanatti sagalee laafaan dubbatte yoo akka dhiiratti dubbatte irra bareeddi. Kiyyaa kootu yoo sin jette, koottaa si waamanii yoo jette irra bareeddi. تمشي على استحياء, saalfataa dhufte isitu. إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Qajeeli jedhe. Deemanii wayita mana bira gayan. Abbatti ol tartee dhufe kun ay jedhe jennaan seeni jedhe. Eessaa dhufte? Akkamitti dhufte? Badhee kana processii Shu'aybi. رجل صالح jedhanillee, Nabiyyallah Shu'aybi illee jedhan رجل صالح. وقص عليه القصص قال لا تخف, irrifatin, نجوت من القوم الظالمين. Fir'auna irraa garagara baate, amma dowlaan ati keessa jirtu dowlaa biraati. Ammoo itti kana itti mee Muusaa irraa hessee jedhu maal jedhan? إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج. As badhee tana laala. إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني, shamarran lamii tana sitti gurguruu fedha. Mahariin isaanii ammoo على أن تأجرني ثمانية حجج. Tiisee bira dalagu waggaa 8. Maaliif على إحدى ابنتي jedhe? إحدى ابنتي maal jedhe? Shamarran lamii tiyya tana maal jedhe? Yoo kaa ta xiqqoo jaalattee, yoo inni ta xiqqoo sii kenna jettee jedhee, istiraateejiin sinaa ta xiqqoo fuuta Muusaa yoo jedhe, ta guddoo qorsatti ni ajjeesuun mala. Inni illee fuudhu jettee hinaaftee. إحدى waggaa 8 kan istiraateejii ittiin fixu. إحدى ابنتي هاتين. وإلا ammoo Nabiyyallaahi Muusammaan kunuu ta xiqqoo jaalatee ta guddoo jibbuu mala. Nabiyyallaahi Muusaan eega kana dalage waggaa 8 wayita fixee jedhu intala takka ta xiqqoo fuudhe jedhu. Ta xiqqoo fuudhe. Ta xiqqoo tana wayita fuudhu maal dalage? على أن تأجرني ثمانية حجج فإن أتممت, lamii tanallee osoo itti naa dabaltee jechuutu jira. Eega hagana nama gaarii ati taate lamallee itti sii guute jedhee Nabiyyallaahi Muusaan. Eega lamii tana itti naa guutte jedhee Shu'ayb illee, hoolotiin ati tiisitu tun yoo babarruu dhalte, ilmoolee babarruu qofa teeti waggaa kana. Yoo ammoo babarruun ala dhalte tiyya jedhani. Waggaa inni tiisu keessatti kulli babarruu dhalte ottoon sun. Foonaa buqqisuu jechuudha. Baay'ee kanatti maaliif Rabbiin kiyya wayta Nabiyyallah Muusaan obaasee deemu inni limaa anzalta ilayya mina khayrin faqiir jedhee Rabbiin kadhate. Maa warqii itti fidin maa samaawaataa fi Rabbiin hin danda'a shamara fideef laa. Shamara. Addunyaa mataa'un wa khayru mataa'ihaa imra'a saalihaa. Amma osoo dubartiin hin jiraatin waa dalagdan hin jiran. Shamarri addunyaarra hin jiraatin namni waan dalagu. Eegana kana mara fudhatee hoolotii ufii wayita waggaan 10 dhumatu yaa Shu'ayb amma ani saba qaba. Sabni kiyya gabrummaa jala jira. An saba kana ufiillee yoo qanani'e saba kiyya kana gabrummaa jalatti hin gatu nagahatti jedhe. Hoolotii ufii kaasee Ojoollee lama ta dhiiraa kaasee jaartii fuudhee tiisee hoolotii fuudhee gara eessaa? Mister Fir'auna! Mister Fir'auna! Itti qabe! Yoo deemee deemee jedhu gaara seenatti wayita dhiyaatu roobni roobee dukkanti buutee gara deemu wallaalee hurri gadi taa'a jedhe. Haga wanni kun nurra dabu osuma akkasitti taa'u ibidda wahii arge. Inni aanastu naaran la'allii aati. Ibidda kana namni waliin deemu tokkochi hin argu Nabiyyallaahi Muusaa malee. Inni aanastu naaran la'allii aatiikum minhaa biqabasin aw ajidu ala naari hudaa. Waan ho'ifattan yookaan irraa isinii fide yookiin ammoo ibidda akkanaan hin boba'u. Nama bira jira karaa nutti himanii jedhee. Deemee wayta inni dhufu shajaratu zeytuun bulema tanattu bobaya. Bulee margi bulemmaan yahtamil muyni magarroon hin bobaya. Ha? Bulema bobaya maal subhaanallah. Takkaan agarre muyni akkanatti boba'u maali buleen jedhee osoo inni deemu ha? Ikla'na alayka innaka bilwaadi almuqaddasi tuwa. Amma sima karaa deemaa jiru halkan Umar yoo siin jedhan maal taata? Maaltu na waama jedha. Shaydaan siin jedha maal jedha? Maal jedha? Ati jala na jinniin eessan na argite hin jettu. Akkana godhataa feetu. Nabiyyallaahi Muusaan garana yoo laalu waan takka hin jiran. Qoya masgiida baya. Innaka bilwaadil muqaddas tuwa. Eega inni baafatee gadi bu'e, Annii ana Allaahu Rabbul aalamiin yaa Muusaa, ani Rabbii aalamaati ka si wajjiin haasayaa jiru. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa jedheen amma haasoo inni jala qabe. Rabbul aalamiinni waliin haasaya. Qoy amma mootummaan Doktor Abiyyi yoo as dhufe, yooma si cabbate, Torbaaniif waa nyaattaa? Nyaattaa mee rabbumaa jedhe mangistiin hin cabbate hin jettu. Hin talaatu deemaa tuma. Ji'a tokko. Rabbiin mangistii yoo si dubbise immoo akkam? Ka cabbaxee ji'a tokko hin Ha? Osuma inni amma feesbuuka ofirratti sima kana as keessaa fuudhee tokko ganama si maxxanse feesbuuka isaa irratti ganama suuraa kee achirratti argee leenca Baalee keessatti dhalate jedhee si maxxanse. Taajjuda hin dhuftaa tam. Tarawih salaata. Hin salaatu beeka. Si harka hattan sujuudaa rukuu keessatti na cabbate na cabbate. Subhaana rabbi al-azim subhaana rabbi al-ala tokko jiru. Hin jiru. Kana jechuun wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Wanni ati harkaa qabdu sun maali yaa Muusa? Badee kanatti akkaan. Jayyidan isinii haa galu waan deemuuf qabaan. Du'aayii akkanuma ashwayii du'aayii yaa Rabbi qabi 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 akkasitti hin qaban. Tartiiba Rabbiin lafa kaa'u laal du'aayii akkaataa itti deemtu. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa waan iti harka mirgaatii qabdu kun maali? Qaala hiya asaaya. Ulee bar Rabbii kiyya. Atawakkalu alayha. Wayta mucucaadhetti hirkadhaa bar Rabbii kiyya. Wa ahushu bihaa alaa ganami. Hoolotiinillee oofadhaa bar Rabbii kiyya. Waliya fiihaa ma'aaribu ukraa. Dhimma biraallee keessaa qaba jedhee. Si galaa? Si galee? Atawakka'u alayhaa wa ahussu bihaa alaa ganamii waliya fiihaa ma'aaribu ukhraa. Qaala alqihaa yaa Muusaa. Darbi jedhee. Uleen maal godhuufi Rabbi? Laga kana maa fide? Tadriib askarii jedhama. Laal akkaataa itti loltu barsiisuudha. Ulee tanaan Fir'aawna wal loltaa. Ulee maal? F-15, F-16 xaa'iraa addunyaa waliin loltu kan istiraatiijii lolaa barsiisaa jira. Maa Rabbiin yoo danda'e Fir'aawnaan dhabamsiisuu hin danda'u? Sababa tokko malee akkanumaan du'aa hin kadhatina. Ima qabi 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 dabarsi garam dabarsa atuu sochoone socho'i hatta nama birrii si jalaa fuudhe wayii ka humna sirra qabu yaa rabbi qabi hin jedhin ulee wayii bocadhu hin dandeettuumi bilookii jala gorii eegi dhayuu hin dhayu dhayuu hin dhayu jetteetini ufitti hin deemtuu bar hagana xiqqo tattaafadhe yaa rabbi naa qabi jedhe. Eega kan sababaa wayii godhu malee itti bayuu yoo sodaatte xiqqo tartiiba wayii godhu saniin booda Rabbiin akkasitti wallahi falammaa balaguu jaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbanaa afrigh alaynaa sabra wa thabbit aqdaamana wansurna ala haakadha duniyaa haakadha siiratu nabii Muhammad sallallahu akkana nabiin keenya akkanatti imperaatora aalamaa ta'e qaadaa taate addunyaa irratti amma addunyaa kana irratti maali akbar xaaxaa Rakkoo, mashaqqaa, kadhaa, waanyoo, jibbaa, hizbii, hekti, elinin, hololololu, kun walumatti baay'atee amma taajjidatti jirraa itti kaama tenne moo kam tenne moo tenne jira ha waggaa tana yoo tenne mee namni konkolaataa liqsiisu tokko bite waggaa sanii fi haga ammatti waggaa sanirraa haga ammaa namni nama hama dhiise mee Mee namni qasrii wayii ijaaru waggaa sanirraa akkanatti masjida tuutuu miti. Du'aa himatee oporashiina godhi bira taa'e adda Ramadaanni boo sila maal waggaa tanallee taa'e waan jirani ammallee kana yoo oporashiina hin godhin masjida dhufi hin azzabin. Eebalu itti qaama ta'e asuma seenee rafuun maal maal kanaa miti. Waa arguu qabda Laylatul Qadriin keessa khayrun min alfi shahr hatta ba'd ulamaa akka Dr. Shinqiixii fa'aa akkami fassara khayrun min alfi sana akkaataa itti fassarame jira duubarra akkasi fassara. Kana keessatti hongoo ba'uun ammoo itikaafa taatee bara mara kooti masan bara mara waggaan deemnaan toobuma bituu fiigu itikaafaa baatee toobuma iidaa waan biraan qabdu opereeshinii godhu itikaafa sanillee bira taa'i tunuu allalamuu qabdi sila addatti. Mataa isii itti gaafate. Eegala akkanumatti deemee Nabiyyallaahi Muusaa laga gadi bu'e. فألقاها فإذا هي حية تسعى جويرة ulee isaati kaa qabdu yoo jawwee ta'e kam laa fuudhi jedhe sanu'iiduhaa akkuma awwala deebina qam ulee wakun jedhaka في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء harka kenne baasne ati godhe mul'ise laal rabbal alamin ani rabbii keetiin ati ergamaa kiyya ma'arakaan ati loltuu yoo na achi fir'aunaan ulee tanaa ti qabi jedheen karaa kee tadriib askarii kun istiraatiijii nu hallalu kana kun gariin ammoo hin fahamu nurraa arraba malee Kan qabi jedhee ulee malee akkanumaan fitfit jettee du'aayiin Fir'awnaan buqqisi maalii buqqisii miti. Amma istiraatiijii lolaa barattee miti tartiibaan irra si kaa'e kanaan deemi jedhee Rabbiin deeme. Wayita awwala dhufu maamatti dhufe. Haadha isaa. Waggaa meeqa irraa ture? Aachootii assalaamu alaikum bullootii. Ha? Rabbi na deebise kaa. Ani bar na deebisaa qofaa miti rasuulallee na godhe ergamaa ufii badhee akkanaa laga akkanatti dhiisi jedhetteen hin beekaan akka inni rasuula si godhe wa awhaynaa ilaa ummi Muusaa an arqii osoo ati dhalataa jirtu fa idhaa kifti alayhi fa alqihi fil yammi allaa takaafi walaa tahzani innaa raadduuhu ilayki wa jaa'iluuhu min al-mursalaan sitti amane duraan si dura quba qaba jetteen kaa. Si dura quba qaba jetteen kaa. Laga achi ay deebi'ee Haaruunitti erge. Laga san keessa wayita bu'u. Laga san waadii san keessa jechuun wayita Rabbiin kanatti godhan gaafa maal godhe? Arrabni ibiddaan hin gubanneere mana keessatti miraaf ibidda biratti Rabbi shrah lii sadrii wa yassir lii amrii wa ahlul uqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Waj'al lii waziiran min ahlii haaruuna akii ushdud bihi azrii. وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. Dhumatee jedhan. قال قد أوتيت سؤلك, waan ati kadhatte mara si awwaadhe. 1 minute keessatti atama اللهم اهدنا فيمن هديت, aamin. Asirra gaafatti dhagee dhagee waan dhagee asirra goota dhagee وعافنا فيمن عافيت, aamin aamin. Tun osoo akka asii baatu Rabbi bira ol dhayte, والله بالله kullin kee akkanatti hin jirtu. Masiihuma keessa boksii wal ooltisi dara beekaa jedhee Rabbi asuma aamin asuma. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى, فقط في 1 دقيقة argatte deemi jedhee tare Haaruunitti dhaqee eega haararraa deebe. Obboleessoo, atillee nabiyyiidha, Rabbi natti himee jira, nabiyyii keessaa immoo ana hoogganaa keeti jedhe. Akka amma yoo bulchaa gandaa siin jedhan hin ta'u jettaa tam bulchiinsa jedhaan deemtu hin jaalata namni hooggansa kan waan jedhee ati waziira jedhee, ati guddaa ministirii malee hoogganaan kee ati jedhee, ana jedhee sitti amane jedheen. Haaruun amantaa qofaa miti, nyaatanii dhuguun hin jiru jedheen. Eessa malee Fir'aawnaan bira deema. Fir'aawnaan bira deema. Sila Fir'aawna maal ربكم الأعلى jedhu kana moo ani bara hoogganaa keeti. Nabi Allah Haaruun osoo kana godhatu ulee qabatee itti qajeela. Qasrii Fir'aawnatti. Qasrii Fir'aawnaa dura eegdota jira. Mannoo! Mannoo beektanii amma? Ha? Amma haala kana keessa yoo deeman bara halkan eenyu zim. Eenyu abbaati zim. Mannoo yoo jedhan anaa jedha Amaariffa kanaan afaan. Mee ajaa'iba hordofa. Afaan Oromoo kanaan akka shan jedhanitti nama. Mannoo jennaan ina jedha laa. Waan santu keessa jira kaa. Waan santu keessa jira, maallaan tun keessaan baane haga ammaa itti assaramtee jirti. Isinii galaa? Eegan ammaa godhee jedhe isinitti manna'u jettee jarri. إنا رسول رب العالمين jettee. إنا رسول رب العالمين, Rabbi alamaa kan beektiree jedhe Fir'aawna. Qoya kan seenee yaame. Nutti ol seenee jarri lamiin takka dhufte. Muusaan jijjiirame duraan hin beekan, areeda baase, waan mara baase nama adda. Jarri takka Mister Fir'aawnaa kennu ofii Rabbii bar nama itti deemaa jirullee quban qabu. إنا رسول رب العالمين jetti balbala dura dhaabatti haaseentu jennaan haga namaa gaafatta. إنا رسول رب العالمين malee jira Rabbiin alama haaseentu jennaan. Yoo ol seenan Mister Fir'aawna erkatee ta'a. Wallahi. إنا رسول رب العالمين. Wallahi. أرسل أن أرسل معنا Barreessaa kan بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية والسلام على من اتبع الهدى. شوك شاكا جت. Abshir, abshir. والسلام كلمة الحق, أفضل الجهاد عند الله كلمة الحق. Jira mana akkasii si keessa jira. Ati sirri hin jirtu, hin jettuun ati hin jirtu. Maal jedhee Nabiyallah Muusaan yoo inni akkan jedhe Fir'aawna wannattiin tun areeda baafte malee waan asitti ta mashaakila manatti na gootee baate takkaa jedhee aree ofii Rabbi bar hin beeku laalee laalee yoo jedhu Muusaadha kun ha sihii miti. Ha? ألم نربك فينا وليدا ولبست فينا من عمرك سنين, من عمرك سنين. Ati nu keessatti dhalattee umurii hedduu turte isaani. وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. Amma qoy maal jedhe Muusaan waan dalayde haala kufrii qabdu Fir'auna jennaan قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم. Waan kulli ana dalage wayta isin sodaadhe isin irraa baqadhe. Ati amma yoo waa balleessite, yoo si qaban waa balleessite, maal jettaan? Maal jette? Haqa hin ta'a. Baba sittu balleessee bara. Sihii tokkocha balleesseef namni marti azabama. Ati ammoo wallaahi billaahi nama amanee kafaretu itti na haa qurxu rabbi azaaba na haa ila kakuu inni kakatu kitaabni fixu. Shatteen itti geennaa san bura eebate toyaa achootii wallaahi ani keessa jiru wallaahi rabbi na haa qabu maali takka rabbillee qabu hin cinqamu. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. يا أيتها تيجا كنت أجلسا أجلسا arfaffaa qoy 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 eegdota waan yoo nuti mallattoo wahii sii finne ammoo cal'iftaa jettee Fir'auna fedhi mallattoo kan fedhe. تدريب عسكري والاستراتيجي jechuun kana boolla keessatti maaliin tadriiba godhan? Uleemi ulee lim yoo inni itti godhu Muusaan jawwee taate. Fir'aunatti isheen dhaabi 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 qabinarra qabi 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 tadriiba. Qoy, wanni ati dalayde kun siirii na fakkaata. Sini galanya wanni ati dalayde kun siirii na fakkaata. Siirii kana anillee namoota siirii dalagu baay'ee qaba. Walitti baanee akkasii wallaalla. Ammaaf namni tokko akkasii hin tuunetti akkuma waan na sodaattanii jettanitti gabbayaa yaa'a. Akka namni hin dhageenye waan sana. Iccitii dhabaa jechuun Muusaan Rabbii malee gad jedhaaree fataa zanaa jedhanii ijoollee kanarraa goraa jedhee warra karaa eegdu. Akkamtu dhufe jedhanii Fir'aawna duraan akkana deemanii jedhee wanni mataa ol jedhee deemu Rabbi bira akkana yaa'u maali jettee laata. Fataa jedhee deema. قال موعدكم يوم الزينة guyyaa goonaa mira وأن يحشر الناس ضحى. Kana walitti yaadee akkana. Eegasii Fir'aawna wayita san irraa saahira meeqa walitti qabe? Saahira meeqa? 1,000,000 saahire guyyaan qaxaroo torbaan. Ati saahire injiraan dalagi. Ati tayfii dalagi. Ati hantuuta dalagi. Ati raacha dalagi. Bifa adda addaatiin 1,000,000 torbaanitti siirii meeqa dalaga? 7,000,000 jedha. Kun bofaa kun maali washaashaa kana haranii dhufanii walitti bayan. Akka malee. Yoo gamaa gamana dhaabatan Muusaan maal harkaa qaba? Ulee. Ulee. Darbi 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 darbi. Mr. Fir'auna darbaa jedha. Yoo asii gadi dhiiftu dachiin kurti gumaamaa adda addaatiin cimu wanni takka mul'atu tayfiin achi goraa injiraan ay goraa hafuunni ay goraa maali ija kana dura balaa. Amma biyya Arabaa kan ana keessa ture hantuunni yoo mana seene amantoota meeqa wajjin bullanumaan wajja raftu faana seene sukutu alla jedhe yaa hantuunni yoo mana seene soqanii yoo dhaban warra ibidda dhaamsutti waaman hantuunni wallahi rafa. Dafal madanii. Hantu dafal madanii ba'a osoo du'an hantuuta tokko wajjin mana bulan kenna asiinatti utaala kun asiinatti baya kun walumaan galla. Yaa Rabbi muuziqaa hantuutaa tana keessa yaa Rabbi baas. Maajala! Argitan kana yoo gadi naqanii jedhan Muusaan ni rifate. لا وألق ما أنا تدريب سيكن وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Lolli kana gadi dhiisumlee itti gadi dhiisu bu'uuraa hurruma kulli lafa guute kana lama gara deeffattee xab wanni takka lafa jiran yaa saahireen 1,000,000 Rabbi Muusaa wa Haaruun jedhe. آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Namni 1,000,000 yeroo tokko. Fir'auna maal jedhan? قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. Amma namni tokko osoo qawween as seenee qawwee kanaan kanaan as duutee hin deebitan diini kanarraa isin xaraga jedhee akkam godhu akkuma Haaruun haga kan godhu. Abbootti deebinee toobanne jennee ammaa rakkoo qabu jennee yaadne. Toobaa dabra jennee nam tokko irraa deebi'an jedhu. Kaamaa kun hin qajeelin. Wayita kana keessaa astaghfirullah astaghfirullah kan ta'an achi haala sheekh assalaamu alaikum masiida Abu Bakri tokkotti qaalichatti tokko nutti akkana jenne ofii isa hima. Kana maxaaffatamuudha. Maal jetteen jedhu ka ana rabbukumul a'laa jettu tun qaaluu laa dayra innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Bas waan fedhe jette. Nu gara rabbii keenyaa eega deebine wanni irraa deebinu jenne saahirtoota wayta san amante 1,000,000 kullii fixee Muusaa fi Haaruun qofti hafe. 1,000,000. Eegana Nabiyyallaahi Muusaa warra ofii fudhatee Banii Israa'el gabrummaa jalaa baasee Mr. Fir'auna jette jedhe. Waggaa nuti isinii dalayne hin beekna. Waggaa isin bashannana deemtan iida adda addaa dubartiin teenna manaa waa isinii dhidhiiti. Tuun takkaa jiruun agarre mee guyyaa tokko nu hayyamii nullee fataa zanaa jennaa baniin Israa'el walitti dachaanee dubartii dhiiraan baanee bakka iidaa kanatti jettee gaafate. Fir'auna ganama bayaa aga zuurii qofa isin hayyama jedhe. Amma yoo Muusaan itti eegu akkana hayyamamtan jennaan maal mee akkana hayyamamtan. Jarri wayita baatu warqii harki marti warqii gorri warqii uffanni kan uffata bututtuu tanaan deemnaa. Deemaa jaruma bira dalaydan irraa liqeeffadhaa zuurii booda isinii deebifnaa jedhanii jedhan Nabi Allah Muusaa warra bira dalaydan. Baniin isa warri Fir'aawnaa kulliin dubartii bira dalaydu ta Banii Israa'el warqii meeshaa waan jiru kulli hareetti kenna. Zuurii fidaa jedhanii amma fataa zanaa ergisaa fataa zanaa jedhaa jedhanii dubartii yoo mana galtee fataa zanaa jetti. Muusaan kun cimaadha. Ani warqii kana jalaan galchu jetti wanni gale haa galu. Liqaan ba'a, wannaan ba'a. Eeganii guyyaa tokko guyyaa lammataa Fir'auna himatan. Meeshaan akkanatti guurame bar hin galle. Hin galle ee. Haa. Jarattiin hin dhooggatte Muusaan kun fala nutti dha'e jedhanii waanni banii Israa'el jedhamu tokkochi duniyaa irratti hin hafin jedhanii baniin Israa'el wayita san 600,000 1,150,000 itti fe'e Fir'aun. Fixaa jedhan Muusaan quba qaba CIA zamana saniiti. Kama rafee rafu kanaa miti. Amma magaalaa tana keessa ilma roga tokko qaban jira amma magaalaa kana. Baaluma keessa jira akkuma baalitti mi'a. Duraan hayyoo deeman amma ammoo ka jirullee jala dhoyti amma. Akaafaa bocceetu. Akka mul'atu barbaadu jala dhawu. Yaa Rabbi tana keessa na baasi. Kaa jedhan. Kaa jedhan na duuka Muusaan. Warqii namaa guuranii waan mara guuranii gara baharaa. Fir'aawna itti yaabbatee itti yaabbatee wayita jarri uf duuba laaltu kunoo bira ga'u ka'e. Bara hawaasa hin dammaqin irraa dhalachuu rakkoodha. Muusaan nu gowwoomse jarri nu qabde jallisaa gad. Maal isin qabdi miti. Inna ma'iya rabbii sayahdin. Wayita bahara bira ga'an Fir'aawna itti dhiyaatu. Yaa Rabbi ummataan bahee bari. Haasawni walitti jira moo akkam? Haasawa walitti qabanii miidhee jiran. Kamati yaa samati yaa samati yaa samati yaa hogga mara yaa samati yaa samati achuma jedhe yaa samati yaa samati yaa samati. Operation godhe siteedha. Yaa samati jechuun. Kana asitee qaltee yoo keessa laaltee nazzaftee qulqulleessitee wayita itti deebifte samad jennaan awwaat. Ahadi jennaan awwaat. Yaa Rabbi ummataan bahee bar bahrarra jira. Ani durib bi asaakal uleen si harka jirtu abboo maal xaaxaan guddisin tadriiba laga keessa sii kenne ani durib bi asaakal bahar fanfalaqa fakaana kullu firqin kaxawdi alcaziim. Dhaqi jedhan wayita inni godhu bakka 12tti hojjaa cite. Bakka 12 maaliif? Baniin Israa'el meeqa? Ha? Martuu gosa teessaniin duutaa jedheen gosa teessanii. Asiin dambalii, asiin karaa, asiin dambalii, asiin karaa, asiin dambalii. Duutaa jedheen wal keessa deeminaa gosaa. Yoo isin achi duutu. Musaan nu shawwadee. Wal hin arganii jedhan. Waa'ila kiyya san ka gosa sanii du'e hin gaarra qame wallaahi billahi maal baane baana. Eegas dambalima keessaa maskootii baasee fi rabbi wallaalaa akka deema. Fataa jedha. Abbaa nagaa qabdaa nagaa. Fataa Muusaan waliin. Dhab jedhanii bayanii Mister Fir'aawnan dhufe wayitaan isinitti himu rabbi isiniin jedhu namantan. Kan tolchan kute baala nagartan osoo isin biran gahin firdi shangoon duubarraa qabdee ilal aakir. Akka keetitti deebii jedheen baharaa rabbi. Akka keetitti dubbiin dubbii ajaa'ibaati akka itti gadi nama 1,500,000 Mister Fir'aawna qofattu keessaa kutaa. Aamantu birabbi Haaruuna Jibriil dhoqqee afanitti. Jimla jedhee amma hin barbaachisu jechuudha. As qofayyuu miti akka yoonaa achi namattu rabbii tokkottu bahara jala jira jedhee namni sin gabbara. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. أتي بارك يا تاون بك ويرين لم سرت حلالته. بدت ريف فيصل. قال كده. بدت ده. Guyyaa sanarra banii Israa'el bahara bahee maal akka inni dalage seenaa itti aanu. Amma sa'aatii waan dheeratee jiruuf yaa Rabbi ol nu fuudhu. Ji'a kanaa yaa Rabbi ol kabaji. Ji'a kanaa yaa Rabbi ol nu fuudhu. Kanuma mini amini. Taate mataan jala. Ha? Sheekha Xaayii godhaa jettanii godhaa jirra. Yaa Rabbi ol nu fuudhu. Dura nu ol nu fuudhu dura asitee tana yaa Rabbi nu qulqulleessa. Asitee tana bani bani. Ani bara yoo du'aayii tan akkaataa isin itti qeebalamtu akkuma isinitti baran qeebalamtii isin beeka karoora kanaan ammoo hin deemu. Rakkoo guddattu jira. Nama du'aayii tana tolchu yaa Rabbi nu godhi. Tartiiba isii yaa Rabbi nu kenna.